Kan addunyaa hundi dhalli namaa haa jiraatu. Ani kabajamoo obbo Yaadataa Junaydii waa hunda kan kee naatu siif cufa naan jedhanii jiru. Obbo Yaadataadhaaf Rabbi naa kadhadhaa, akka amantii keessanitti naa galatoonfadhaa. Waa hunda naatu siif cufa jedhanii jiran. Waa hunda naatu siif taha jedhanii jiran waan ta'eef, kana booda waan tokkotti rakkatanii hin ciqqamina waa'ee kan kootti. Yaadataadhaaf Rabbi naa kadhadhaa, naa galatoonfadhaa. Anilleen maqaa keessaniin, maqaa uummata Oromoo kabajamaan, maqaa mootummaa Itoophiyaatiin, maqaa mootummaa Oromiyaatiin, maqaa qabsaa'ota uummata Oromoo hundumaan galateeffadheetiin jira. Isinis naa galateeffadhaa. Hayyuun Oromoo tokko, artistiin Oromoo tokko yeroo kufeef yeroo du'e mashaqqaya godhanne barakko. Mashaqqaya anamma yoo suuraa isaa Facebook irratti maxxanse bar doolaara takkallee taatu naa herreega bar. Asirra TikTok irra dhufe yoo haasa'e ilillii takkallee taatu kennitan bar. Facebook irra dhufe yoo haasa'e akkas bar. Iska machee ነው beekan Oromoo tokko, hayyuun Oromoo tokko mashaqqayaa yuutuubarootaaf, tiktaakarootaaf, feesbuukarootaa tayaadha. ይሄ ጥያቄ ነው ለኔ። Ani yeroo namni jabaan Oromoo dhukkubsatu wanni cal'isee laaluu fi maaliif mashaqqayaa ta'a? Ka ajaju malee ajajamaan hin jiru nu keessan. Nuti amma warra gargaaraa jedhu malee hin gargaarra anarraa tokko ka jedhu akkamitti dhabne? Gaafiin kiyya tokkoffaan kana. Gaafiin kiyya tokkoffaan warra isaa quuqamne jedhurraa eegaltanii haa gargaaraa jechuu malee haa gargaarruun maaliif isin biraa dhabame? Namni haa gargaaru jedhee maxxansu kun hundi isaa yoo xiqqaatee xiqqaatee har'a doolaara 50 kiisa ofiitiin dhabu. Sattee karaa wayii bantee darbitee darbisiiftaa jechuudha. Si galee miti? Haga yoomii ajajaa waraanaa tayuu barbaadan? Aslis haa ta'u, inni biraas haa jedhu, warri followerii qabdaniif hin qabnellee, nuti uummanni Oromoo kun hamma yoomitti yeroo artistiin dhukkubsatu, yeroo sheeyni dhukkubsatu, yeroo hoogganaan siyaasaa tokko dhukkubsatu, yeroo namni jabaan tokko dhukkubsatu haga yoomitti ajaja mataana? Maaliif mataa mataan ajajaa ta'uu barbaadan? Maali rakkoon jiru maa inni? An amma kan isin jechuu barbaadu, artistiin Kadiir Martuu ija teenna, ija Oromoo hundaati. Si galee miti? Goota Oromoof jecha jireenya ufii dhabee, abbaa ufii dhabee, ilmaan ufii dhabee, jireenya ufii dhabee, Ameerikaa dhabeetiin Awurooppatti deebi'ee barko. Isin galee miti? Mucaan kun jechuudha. Wallaahi an artistoota Oromoo keessaa namni gaafa harmeen tiyya dhukkubsatte screenshotii isin agarsiisuu danda'a. Naa bilbilee na wajjin boo'e. Hagasi yoo xiqqaate an ganama kana inboxii isaa laalee wallaahi wallaahi hin boo'e jechuudha. Namni na wajjin boo'e artistoota Oromoo keessa isa qofa, kuuwantu uffiifuu nan laalle jechuudha. Isin galee akka dhuunfatti galata nu biraa qaba, akka sabaatti nu biraa qaba, akka biyyaatti nu biraa qaba. Mucaan kun xiqqaa keessi guddaati. Isin galee miti? Kanaaf nama kana accountii nama dhuunfaa irratti baafte banteetiniin miliyoona 1, miliyoona 2, miliyoonni 3 aynafaam sanuyyuu hin guurtan. Isin ummata waadaa seenee waadaa nyaatuu jechuu isin. Nuti akka sabaatitti ummata har'a doolaara 100 waadaa seenee dagatu. Isin galami yoo accountii amma accountii abbaa isaatiin bananii yoo isinii kennan, accountii ijoollee itti dhiyaattuun bananii yoo isin jala kaayan, ol seentee doolaara 100 jetta hin ergitu. 10,000 jetta hin ergitu. 15,000 jetta hin ergitu. So maal gochuu qabdan? Isin galee namni kun biyyaaf jiraataa ture, saba kanaaf jiraataa ture. GoFundMe banaaf. Isin galee miti? Waldaan Oromoo biyya alaatiif biyya keessa jirtan yeroo gabaabatti har'a boru sa'a 24 keessatti GoFundMe wayii bantanii fi waldaan Maccaa Tuulamaa jira, waldaan Sikkoo jira, waldaan Kuraa Galaan jira, waldaan Afran Qal'oo jira. Every single person, hundi keessan Oromoon mataa mataan waldaa qabdanii jechuudha. Waldaan Oromoo ka biyya alaatiif ka biyya keessaa kun waliin mari'atee dhaabbileen siyaasaa Oromoo. Ka gamaa gamana walitti bokokukuu waliin mari'attanii waan bareedaa tokko nuu qopheessitanii, nullee warri namni afur shan laalu yoo haala saniin waan dandeenyu kiisha kennallee warra nu dhaga'ullee irratti hirmaanne hoo, namni kun ka saba maraati. Akkaawuntiin nam maqaa nama dhuunfatiin banamu maal isaa godha? Kadiir Martuu yaala qofaa miti ka barbaachisu, sitti himaan. Kadiir Martuu biyya faranjii jira. Dhagaye, silaa dubbiin dhugaa isiniin taatu boru achi deemaa suuraa kiyya galabbataan dhugaa sitti himan. Namni kun biyya faranjii jira. Biyya faranjiitti an dalagachuu hin danda'u, dalaguun barbaadu yoo jette, birrii si dhooggatanitti, daabboo sii kennanitti, homeless maqaa jedhusitti moggaasanii, yoo ati maraattellee marfee si waraananii jiraatta. Diyaaspooraan soba jedhe dhufee asaa bahu anas sitti himan. Biyya faranjii jiran yaala adabaa hin dhabamu biyya faranjii keessa. Garuu artistiin kun artistii guddaadha. Hambaa artistoota galeeti, hambaa gootota kaleeti, hambaa beeytota kaleeti. Jara keenya nun salphisinaatini GoFundMe bareedaa wayii waliin mari'adhaa, akka Oromoo biyya alaa biyya keessa jirtaniitti banaa fi homa isa fakkaatu, homa yoo inni ka azala hin oolanii deemullee taatu ittiin gaggeessinu, gaggeessaa bareedaa goonuuf, yoo fayyallee homa gaarii keessa jiraatu, waan yaala isaatirra hafee manallee gayuuf maatii isaa bakka tokko ittiin deeffatu akka gannuu dhaabdan barbaanna. Where are diaspora Oromo? Where are hayyuu Oromo? Where are sheki Oromo? Where are qeesii Oromo? Eessa abbaa keessanii jirtan? Isiniin har'a Kadiir hin taane, nama biraati hin taane amana. Sheeyini Oromoo ka har'a Kadiir Martuuti hin taane. Qeesiin Oromoo ka har'a Kadiir Martuuti hin taane. Hayyuun Oromoo ka har'a Kadiir Martuuti hin taane. Miidiyaan Oromoo ka har'a Kadiir Martuuti hin taane. Dhaabbileen Oromoo ka har'a Kadiir Martuuti hin taane nam tokko hin taatan. Never ever, sitti himaan kana jala sararee. Feetu na jibbi, feetu na jaaladhu, waan akkasitti himaa dhufi galee miti. Akka daa'ima namni tokko qofa beeku akkaawuntii maqaa abbaa isaatiin banuufi, akkaawuntii maqaa ebaluutiin banuufi, akkaawuntii Asliif Mubaarakiin eegaarra, Hamzaa eegaarra. Maal abbaa keetii nuyi wallaalaa kanarraa eeyda dhimma hayyuu irratti? Dhimmi Kadiir Martuu mootummaa ilaallata, miti mootummaa ilaallata, hawaasa Oromoo miliyoona 70 ilaallata. Stand up, kasitti himaa jiru kana, dhugaan jiru kana fudhadhu yookaan muudii hin qabatin. Muudii maa qabatta lubbuu namaati irratti? Akkamitti lubbuu hayyuu Oromoo irratti, namicha jaalala si barsiise, namicha qabsoo si barsiise, namicha garalaafummaa si barsiise, namicha tokkummaa si barsiise, namicha Islaamaaf Kiristaana ija tokkoon laalu, namicha guddaa fi xiqqaa ija tokkoon laalu, namicha qeesii fi sheekii ija tokkoon laalu, namicha Marroo fi Jawariif Abiyyi ija tokkoon laalu, dhimmi kun dhimma Oromoo hundaati jechuu. Maal godha? Maqaa nama dhuunfatiin TikTokii akkaawuntii bante 500,000 miliyoona 1 muudii qabachuu barbaaddaa? Hinfa yoo itti dhiifte hoo? Faranjiin madazajaa haa waraantu, yoo yaalachuu baatte dhiisi, asirraan boo'inii. Dhugaa sitti himaan. Feetu na jaaladhu, feetu na jibbi. Gargaaruu barbaaddaa? Gargaarsa isaan malu gargaaru. Gargaaruu hin barbaaddu? Biyya faranjii jira, madanzaja haa waraananii ajjeesanii dhiisi. Maal abbaa kee asirraa afaan banta na diqlish follow baay'ifachuuf? Ka waggaa meeqa ka Acaaluun daldaltanuu isin gaa inni guyyaa sana dura post isinii godhe bara. Qeerroo jirtuu irraa feerroo bittuu jechaan turre gizee inni isin hin jedhu sitti himaa jira bara. Suuraa kiyyaan hin daldalinaa isin hin jedhaa bara. Arrabbi harka kiyya haa qabu, gizee takka qofa post godhe, guyyatti yeroo 150 post godhaa jirtan. Maayifaa kida hin barbaachisu. Goota Oromootti muudii hin qabatin. Every single person. Namni tokko hin jaalattu, jabaa kee hin jaalattu, jabaa kee yaalatu hin beeytu, jabaa kee jabeeffatu hin beeytu miti, afaan kee qabadhu. Hin jaalatta, dhugaadha, waan isaan malu godhuufi hedda, yaalachuu barbaadda, yoo guyyaan ga'e haga feete yoo qabeenya kee guutuu keessaa hijiraa baate guyyaa isaa oolchuu hin dandeettu. Gaggeessaa bareedaa godhuufii dandeettaa jechuudha. Sitti himaa, kan sitti himaa jiru kun ana. Kana gochuuf immootu nama kana, nama guddaa qal'aa keessi isaa sibiilaa kana, feerroo Oromoon qabdu tokkocha iyya kee kana jabeeffachuuf, si galemi, homa bareedaa tokko banuu danda'uudha qabdaa jechuudha. Isinii galee, an akka mataa kiyyaatitti waan barbaachisu koo hin godha osoo akkaawuntii arge. Akkaawuntii baname irratti $100 ergee, 200 ergee muudii qabachuun maal naa godha? Maal naa godha mee amma ishii? Maal godha? Asli na gana kenne haa namni lamaa sadii na argeetiin na jajee like naa godhu min aragillinya. Aynafaam aynafaam. Kadiir biyya faranjii jira. Biyya faranjii jira. Biyya faranjiitti yoo si yaalan si yaalan, yoo ati yaalamuu didde marfee waraananii si ajjeesan. Habibi, lakki, an jiraachuu hin barbaadu, du'uu barbaadeette, mirgi kee eegama. Diyaaspooraa abbaa feetee gaafadhu, warra biyya faranjii jiru gaafadhu. So inni biyya faranjii jiraa miti, isa maal gochuu barbaachisa? Waan barbaachisaa ta'e gargaarsa gahaa guuranii fi biyyatti galchanii treat godhuu barbaade, treat gochuu barbaade. Are you now treat? Eessatti beeytan isin Ingilif? Attakkuma ko rakkoon keessan hin barattaniif isin gala miti. Anu ijoollee Washington DC irraa as na bira dhuftee, asirraan biyya galtee biyyatti fayyitee jira. Warra biyya faranjiititti fayyuun dadhabame, isinii galee? Warra mallaqa qabu, isinii galee miti? Namni kun suutatti yaalamuu barbaada, wal'aansa gahaa barbaada, kiniina itti guuruun barbaadu. Inni isinitti mee faranjiin kiniina marfee natti guuraa jirti yaara, isinii galee miti? Biyya ufiitirra, maatii ufiitirra, saba ufiitirra bayeetini waggaa meeqa jiraataa jira. Kana dhukkuba itti ta'e, isinii galee miti? Kanaaf waldaan Oromoo biyya alaatti biyya keessaa jirtan GoFundMe bareedaa wayii nuu bana. Namuu online irratti waan danda'u bira haa dhaabbatu, account illeen haa banamu, gargaarsi bareedan haa godhamuuf. Oromoon bakka jiru gargaarsa bareedaa godhaafi. Warri Facebook irra hundi keessan viidiyoo kana share godhaa, warri dalagaa jiru akka warri dhaggeeffatu hundi keessan jechuudha. Hundi keessan warri Facebook irra jirtan, namni 200,000 kun akka jirtanii share godha. Hundi keessan share godha, hundi keessan. Ijoolleen TikTok irra illee kottaa viidiyoo kana share godha, deebi'a. Warri TikTok irra namni 2,600 kun deemaa share godha, kottaa. Facebookiin kiyya asirratti mamma jira, isinii galee? Kana ani akka fedha kiyyaatitti Kadiir Martuu accountiin nama dhuunfaa hin fayyadu. Gargaarsi miliyoona 1 2 muudii qabatan kun hin fayyadu. Namni kun psychologically miidhame, fayyaa qofaa miti, psychologically miidhame. Psychologically namni miidhame immootu bilisummaa yoo argate fayya. Bilisummaa argachuuf immootu namni kun gargaarsi gahaa sabni isaa inni cinaacha dhabeef yoo godheef, gargaarsa bareedaa sabni isaa yoo godheef, yoo azalli Rabbii dhufe malee wanni inni hin fayyineef takka hin jiru. Dhugaan Kadirin fayyifachuu barbaanne gargaarsa bareedaa gootanii fi mana tokko bittanii fi yoo Rabbiin isin laaffise konkolaatama tokko bittanii fi maatii ufiititti galee, haadha abbaa ufiitiif ilmaan ufiin ijaan argee, hiriyoota isaa tabirree biyyaa bahe ijaan argee, dhaqanii gaafatanii ol qabanii gaqqabanii jennaan wanti Kadiir hin fayyineef hin jiru. Yoo azalli itti ga'e azala guyyaa jijjiiruu hin dandeenyu. Waan azalli itti hin ga'iniif mikinaannummaan Kadiir Martuu hin fayyineef tokko hin jiru. Tokko tokko hin jiru. Azalli yoo ga'e azala. Nabiin Rabbiituu nagaaf rahman isaa irratti haa bu'u hin boqotan. Deebisuu hin dandeenyu jechuudha. Makfiraa kadhannaaf. Kasaniin ala wanni inni hin fayyineef tokko hin jiru. Amma as teettee Londonitti achi gargaaruuf asitti birrii 1,500, $50 waliin qabdee asii achi Londonitti erguun mayifa? Uf sobuudha kun, isa sobuudha kun. Suuraa isaatiin shaqqalachuudha kun. Ani san hin barbaadu. Gargaaruu barbaannan hooma dhugaa akka dhugaatti gargaaruu barbaachisa. Isin galeera? Kanaaf nama nuu godhaa. Nama qaaman isa bira dhaqu nuu godhaa. Akka itti galfannu nuu godhaa. Hawaasni Oromoo mootu bakka qabdanii waan qabdaniin yoo bakka itti darbinu nuu godhan qopheessa. Namni kun kara biyyaa haa galu, biyyatti haa yaalamu dhaamsa jedhu qaba. Maal jettanis? Isiniin taane, isiniin ta'u dhugaan. Muudii qabachuu barattanii ma? Sheekota meeqa irratti muudii qabataa turtan? Olomaa meeqa irratti muudii qabataa turtan? Artistoota meeqa irratti muudii qabataa turtan? Ummata muudii qabachuu malee dhugaan jabaa ofii jabeeffatuu hin feene isin arge. Isin arge. An baguma sheekillee isin hin ta'in, baguma qeesillee isin hin ta'in, doktorummaa tiyyallee waraqaa addaan cirwade, isinuu duraanuu na dhamanne akka an doktora ta'e. Kanuma. Kanuma. Isiniin Kadiir Martuutiin taane. Isiniin Hacaaluun du'ee gammaa gumaan baasin anallee taatan. Isinitti himaadhaan waraqattii addaan ciraan. Ciruu edaanuu. Isinii ta'e moo isin hin taane? Warri Facebooka share godha. Wallaahi ladiin barakkitti akkaataan nuti itti jirru kun nama dhukkubsa bargu. Mee Oromoo keessaa achi bayaa baree dhaabadhaa, uf laalaa mee. Uf laalaa. Yeroo jabaan Oromoo tokko dhukkubsatuuf du'u namni akka nuhii booyu hin jiru. Gaafa inni xiqqoo laafe, maal ta'e nama kana, illachaan cabee, maal ta'e, huqqatee, maal godhaa, mana yaalaati, mana yaalaa jira, maal ta'e, maaltu dhukkube hin beeytan. Isinii galee? በጣም ያሳዝናል. Haalli nuti keessa jirru baay'ee nama gaddisiisa. Ani aaree osoo fuula hin dhiqatin akkuma hirribaa ka'een dhufe. Narra laalina, duraanillee waa karabaataa qaba miti. Sini galee akkasi. Karaan an akkana natti fakkaata akka dhuunfaa kiyyaatitti. Malee Oromoon mana Arabaa teettee, biyya keessa teettee, biyya baqaa teettee, asii achi Kadiirin biyya faranjiitti yaalchifna jechuun Ingiliffaayyuu hin beeytanii bar. Asii achi biyya faranjiitti yaalchisuu Ingiliffa hin beeytan. Diyaaspooraan keenya ka waggaa 10, waggaa 15 iji taa'e bar ta waan hambargarii nyaatuu fi waan Starbucks dhugu malee hin beeku. Dalagaa iyyuu online irraa barbaadachuu hin danda'u. Maan dhugaa yoo walitti himne, ani diyaaspooraa fi Alsxanii walitti bu'uu hin danda'uufi malee. Maal ati biyya faranjiitti yaalchifta? Yaa habiibii, gargaarsa bareedaa godhii fi mana tokko bitii fi konkolaataa wayii bitii fi galiini itti qara'ii, du'aayii itti godhii, hin fayyaa Kadiir. Yaaddoo keetu dhukkuba itti ta'e. Kadiirin waa'ee keetu dhukkuba itti ta'e. Isinumaa kana isin jaalata, saba kana, saba jaanjoo kana hin jaalata. Mucaan Islaama, Kiristaana, guddaa, xiqqaa, sheekiif, qeesii, warra siyaasaa kana hunda akka ilmaan ufiititti ilaala. Baay'ee tokko isin jaalata Kadiirin, anan beeka, warri bilbilaan dubbiftan yoo beeytan hin beeytan. Jaalala keessaniif, jaalala biyya isaatti, jaalala Oromoo fi Oromiyaaf inni qabutu dhukkuba sammuu itti ta'e. Treat gochuu barbaadaa jechuudha. Namni jaalala biyya saba ofiitiif biyya ofiitiif dhukkubsate yoo saba ofii keessatti deebi'e, biyya ofiititti yoo deebi'e fayya. Amantan, amanuu baattan. Na amantan, na amanuu baattan, dhugaan jiru kana. Kana gochuuf immoo gargaarsa gahaa walitti qabdee fi Kadiir fayyuu haa dhabu, biyyatti galchi. Kadiir akka hin fayyine hin laaltaa, mee dubbii kiyya kana gowwaadha jettee tuffatini, ganda keessa fiidee hususuu dhiisi. Kadiiriin keenya dhukkubsate, waan akkana ta'eef, waan akkas ta'eef jettee ganda keessa deemtee shiishan dhuguu dhiisi, biyyatti galchi tokkummaan ka'iitiin. Akkuma inni tokkummaan siif qabsaayaa ture sun, akkuma inni Harargee koo, Jimmaa koo, Arsii koo, Baalee koo siin jechaa ture san, tokkummaan ka'iitiin.